Eerumaan jiraan sin jedhee ati garuu gaddaan jirtu maal lasi tolaa jira moo? Gadduun qaban ture. Kanin jedhu biyya turte immoo jaalallee qabda turte immoo jedhaan na dhagaa hartamini maamna dhositee turte sila maqaan isheeyyuu Maal siniif ajajama? Soofii naaf dinaaf. anaafis natti meeqa Maakii jedhamti turte. no maarree dhagein ture ammeessar ture Aanoon beeku. maalirratti immoo adda baatan Ati nama daaltu jettee nama qabeenya qabu wayitti heerumte. Anis immoo ishee nama kan biraa wajjin argu jedheen biyya kana dhufeen jireenya jalqabe. Yoona jireenya gaarii jiraachaa jirti isheen. Seenaa hoggaa furduraa garuu isaa dhageessite. shamarran akkasiitu dhiira garaa nuti jabeesse Ayizi. maal kolfitare dhugaa kodha aasaa keenya immoo itti fufna gaafa isheen deemtu Tole. ati garuu jaalallee qabdaay ammatu jaalallee qabaatte abbaan qabeenyaa tokko immoo sin fudhatu sin jedheeti jaalallee keen dhiista Siifoo maaliif nama hojii isa hojjetu mudditaa? lati Nan dhufa. Maalinni maaki? Abbaan manaan kee hoo? Cubbuun kee na qabeera. Itti heerumee ji'a ja'a booddee haadha manaa fi mucaa akka alaa qabuun bare. Ani yoomiin duraan akkasii kana booddee isa dhiisee badee biyya adda addaarra jorii hojjechaan ture. Asiis immoo hojjechuun dhufe. Jabaadhu. Wanti kamiyyuu jireenya keenya keessa darbuudhaaf dhufa. Kunis immoo gaaf tokkoon darba. Anis si dhiiseera sitti hin qabamne. Si arguu koottis immoo gammadeera. Ka hojii keetti deebi'i. Jabaadhu. Ejji bilbilee mucaan gawwaan kun immoo maal godhinaan jedhanii? Uff. latiidha Isa malee gowwaan eenyudha kan waan galleef? tasgabbaa'ii mee An gubadhe kana bira. Uff deebisee cufe. nuti warra shamarranii garuu tolan jaallannu Maaliif? isuman akka garaa keessiifteef gowwaa jettaan mini kuno utuun akka dhiirota warra kaanii ta'e gowwaan jedhamu ture Isarra gorteenyatti dheekkamaa hartamoo? ani sarraa maaliif fuudha amma deemiti qarshii harkaan fuudhii kottu akka itti hojiin jiraattan sintu beeka bilbilii fideemu Tole dhaqii fayyadamaanii gama bilbilaaf hin jira harkaa fudheen dhufaati. Latikoo Taa'i. maayinni maal taate fuula kee? Namni si ganee beekaa? Ammaafuu na mudanne. Namatu na ganee. Hiriyoota keedha? Lakki. Otoo namni si ganee maal gootati? Maalin biraa fuudha reegantuu biraan hin deemaka? Ahaa. Akkas taanaan deemuun qaba jechuudhanis. Maayinni lati maaf kennaa si kenni caccabsitaa? Siin caccabsuuf immoo sin tuffadhe. Onnoo fiiraa nama jaallachuun eddaa gowwaa nama taasisa. Lati Amma garuu gamna ta'eera lammeeffaa faana koora kan geenye nagaatti. lati akka hin deemne as deebii waan asitti himuun qaba. Wanti hojiin dabarsee hundumaaf guddaa galatoom. Kanaan booddee garuu wajjin ta'uu hin dandeenyu. Maaliif inni sooressadha. Sammuu dhiisuu hin danda'u. Tole yeroo gaarii qabaadha. Jireenya gaariis akkasii wajjin jiraattan abdiin qaba. Eerumaan jiraan sin jedhee ati garuu gaddaan jirtu maal lasi tolaa jira moo? Gadduun qaban ture. Ati silumayyuu sobdaam nan jaallattu otoo dhuguma na jaallatta ta'eeti miira gaddaa xinnoo mashee leessarratti nan argan ture. Miimmi jaalalli isaa sakamedha eerumaan jira gaafa jettuun kolfaa tole deemi jedhee kan gaggeessuun. Ammayyuu nagaatti yeroo gaarii qabaadha. Argitee ati sobaadha silumayyuu nan jaallattu fayyuma sin jaalladhatee na goyyamsaa baate bagan si dhiiseeyyuu nama kan biraatti heerume ittis immoo hin gaabbu. Sobaadha ati yoomiyyuu na jaallattee hin beektu. Nama na jaallatuun ganeessee sodaadheen ture ati garuu sobaadha nan jaallattu. Waanuma dubbattu illee hin dhabdee miti? Noo sin jaalladhu. Baay'ee natti toleera lamman isaanii bakka itti dur wal agarru ta'anii ni eegaa jiru. Maakii arguuf immoo akka itti ariifadheeru. Akkuma salphaatti waggaa tokko gunnee. Waggaa tokko keenya irra moo? eekaa Nama dhiba. maakii maaf hin dhuftu waggaa lama booda dhaabni sin arga jedhee akkas nu jarjartee nu waamaa jiru Maal tateeti deebi'aa deemu kaa maalirraa fuudha jireenya kan biraa jalqabeera amman. dhugaa chaaw Maanni? Waayyuu Maaf qofaate sisiifoon maakiinoo. Siifoo maal taate rifatta meereedha maakiin maaf qofaa gateessa. Maakiinoon jedhe bakka itti wal geggeessine lama taane eegaan jenneen. akkam Nagaa akkan ishee yaadatte namni ati.
Itti meeram dhufaa jechi dhufaarti. Meerree lama taanee gareen turre. Biyyi turte akkamiree? Waa'een biyyaa maal naa godha maal taateeti meerreedha ishee barbaadeen dhufe ishee yaadeen dhufe malee waa'ee biyyaa akkatti na gaafattuuf hin dhufe eessa jirti maaf waamtu? Maal godhure jechi? Siifoo natti mikaa. Nama sana wajjinidhaan isheen dhuftu. Maaf na dhoskite siifoo. Maal godhure ilati miidhamte jedhee yaadeemu. Ammas miidhameera. Amma kana adeemee dhufee asitti akkasitti miidhamuu koorraa otuma natti hin teechumatti miidhameera ta'ee naa wayya ture. Maalumaaf akkan ishee argattee himi. Lati. Lati nuftee. Anutti nimoo. Maal jechuudha? Waan meeqa argaa sofnee booddee moo? Lakki nattaafu. Maal sodaatta maanni kanaan dura awwaara kaasaa turte bini itti nima jette? Maal taateeti? Akka bolanitti wajjin guddanneem. Maaliifan ishee dhabaawwan kan itti dubbadhe? Kana jaalaan koo singa. Akkamittiin nama jaallattu jaallattuu dhabdu? Kanaan dura sitti maan tureeni? Waan hundumtuu gaafa bira gaaniin ulfaata. Deemeeran. Maal ta'e na baqatariin? Maaki, ati garuu latiin jaallattaam. Lakki. Maal akkamitti wanta akkasii addatti nun obbolaadha. Maal jechuudha dhiisin nosirraa beekama. Dhugaan irraa beekama akkan jaalladhuun akka latti jaalladhuun irraa beekama. Sirriitti malee. Lati. Kottu meesheen si jaallatti ibbo. Inni si jaallata moo? Heeyyee baay'ee si jaallata. Isin itti haa tolu. Maakii koo. Maakitti akka daboo qabdan tibdee kamti? Waanuman jedhee ishee irraa daba'uu hin dhabe. Sababuman dhabe. Garaatti naaf hiiraam sunna hin ilaallatu gaatti mila. Waaquma latii naaf lattee galatoon. Ittaan hima yaaddeen ati. Moo lamaan keenya wajjin naasufsiisuu yaaddeeti? Maal akkamitti nan siif ishee wal madaasisan maal ta'a? Latii bukkeen deemini? Latii irraa maal qabdu isinii? Otoo waan fedhe odeessitanis waan fedhe otoo argitanis? Allatii kun nama naan hin dhiisunis. Bagumaan si qabaadhe amma keenyu yoo kanaaf hin geenye beektani. Sirriitti hin beekamu. Sin jaalladha. Anillee sin jaalladha. Akkasitti gaafa si hammadhu yaaddoo koo maran dagadhaa. Nama amanuu akka hin qabne waan na barsiisteef galatoon. Silayyuu irraa adda boof sababa dhabdeemtiire amma immoo sababa argateetti beenu deemna. Haadhoo korrammoo jaalallee koo biratti akkanan salphisne. Akkuma durbaa mattaa sobsiisiin tole. Abshira akka durbaa. Abshiraan maallaree akka durbaatti nagaadhaan jettaa sobsiisa. Maatii keenya barsiisi jennaan si geessaa jira. Durmaadhaan ture. Arraafa maluma kana dhiisisiin jechuu qoda malee. Amala dhiiraa kana dhiisi. Amala dhiiraa amniima mudii makoodha malee. Arraaf mudichuma kana dhiisi tole. Abshira. Akkasitti moo? Nattamanii. Maakishaa. Nagaadha. Bareeddu immoo mucaa bareedduu argatteetta. Jaalallee koo akkamiin agartere? Ara caddeedha. Irra baatee. Ati obboleetti koo akkamiin agarte? Takkaasee asuusisu. Tole. Maqasiin isinitti ta'e deemaa rakkoon qaba. Biraazariin immoo chiikii caddee qaba abbe. Gabbinaan zaccii madaka. Obboleetti keenya irraa gaggeessitee dhufuu hin dandeessaa? Sasheen akkas godhatu sittiin tole miti amma daqiiqaa muraasa boodatti barta. Itti baruun barbaadu diimna irraa gaggeessi. Maayini rakkina jira moo? Lakki. Abshir taphadhaa bakka. Argitee ishee itti godhattu namni ishee biratti na arge maallaan jedhanaan? Ingaaga gaggeesseen hin dhufa. Deemi gaggeessinii kottu intalaa dhikee guddisa balleessite kana. Obboleetti koo tuffatte haa ta'u haala ishee sababa godhatteeti. Gaafate harmee koo kabajaan mana teessu tuqxu garuu callisee sin ilaalu. Maal gootare? Maaliif hin sirrukkutu beektaa? Atis boora harmee taata. Gatiin harmee koo kabajuu fi sii nama boora harmee ta'uu danda'u rukkutu. Amma na bukkeetii deemi. Ka'ii kottu. Maayini maal taatee dhiistee dhufte maazariidhaanis wal barsiise kaa? Ofii koyyuu bareen fixne harmee barsiisuun na dhibe. Ofii koyyuu sirriitti isheen barreen jedhe.
Affeeraan kee har'aan mana toleera shi. Maal taate mana guma dhiistee deemaa ooltee miti aksentii kana callistee akkasumatti hin fuftuati. Sila ibsaa abati nama guddaa bukkeen ture jetteef dhamane maan danda'a wanta hin taane ta'a. Akkamsi godha inni qamisiin sitti uwwise tuuttaarraa gara qamisiitti si ceesise malee maal hin godhu. Sayyuu naasuuf ta'e wanta hin taane natti bulistee anaan mataa gosa wanta hin taane gootee Wanta hin taane eeguun. Maal? Obboleessan qaban obboleettiin qaban jedhani waa'ee kee. Obboleessi waan barbaadan jettu ati. Sakasittii kee laksheetti bareeddeertu. Itti bareedeera bannaa. Qoosaa kan biraa kan qoosna callisnee bira dabara. Maalii boo? Kottu itti dubbattee jennaan lafatti galtu malataa deemila. Latii koo ifa manaa godhu dubbiin gaaf sana dubbadhi itti gaabbeera. Atis immoo ifa manaa godhu. Abshira dhiifama sii godheera. Maarree dhiifama sii godheera amma nu gadhiisin ariifanna. Maa inni ree maal akka abbadda dhiifama siin jechaa jirti inni dhiifama wanti caale immoo hin jira. Walitti deebi'ee abo dhiifama godhiifi bakka araarama. Maali jaallattanii toomaa sobda. Sinaata machaugaa. Jada. Aboo sinii deemuudha maqasiisan itti ta'udha. Obsi akkam baay'ee si jalaa ture beeka garuu amma qarshicha argeera kottuutti fudhadhu haa ta'u. Latii koo. Maal taate re'ati fuulli kee sirrii miti. Lakkiin kiraayii manaatu nurra ga'e. Anummoo waa tokkoyyuu hin qabu isheen immoo qabdi. Anummoo nan dhabe. Walitti buuftanii jiraattu dammas. Ka walakka kaffallamtiire. Si kennuuree ni qaba. Qabdaa? Siin deebisa gidduu kana naa ergu. Rakkina hin qabu. Si rakkisu miti? Kaffali. Otoon siin qabu ta'e garuu maal mantaa? Deemi kaffaliifiti yoosuma dhaqii kaffaliif. Naa jiraadhu immoo. Atis naa jiraadhu. Eessaa fideen kaffalan maliqii kanan. Amma maaliin jedha ofsiidhaanii. Quufaa kan qarshii konarraa fudhattu irratti bilbila narraa hin kaastu kaati. Akkas miti. Akkas mitiin taphattabii nama qarshii konaa kennan deema. Si qopheesseen ture garuu amma maakiiti qarshii mana kiraayii dhabdeennaan nama kenneefi. Nan deebisaaf bakka. Kiraayii mana qarshii kophaasti kaffaltaare waa'ee jaalallee kee waa'ee maakii kee maaltu na ilaallatan. Amma sana dhiisiiti qarshii konaa kenne ati guyyaa meeqa faana goyoomsaa jirta amma waan harka kootiin sitti kenne waan firooma kee obbolummaa kee barbaade sitti kenne. Guyyaa ma tokko naaf obsisiifan kenna. Maaliin siif obsa baatii tokko baatii lama waggaa guutuuf jedha amanke. Waa'ee jaalallee kee anatu mana kiraayii sii kaffalaa isiru maalumatu na ilaallata waa'ee isheen jedheem. Siifan kennu obsi balleesseera bakka dhiifama tole. Dhiifama kee achi kaa'e maaltu na ilaallata dhiifama kee gata qarshii kon barbaada. Lati liqiisaaf deebisuuf turte anaaf naa laatte. Kiyyaatti moo fudhadhu deemi siin jedheem. Qarshii koo argannaan silaas rakkattoota akka kee biraa maal hojjedha nagaan oola. Maaliif akkas goote garuu? Maaliin godhare dhiphina keerraa numti dhiphachuu wayya jedheeni. Sin jaalladha ishee. Ka'iin deemna. Akkamitti iddoo koo baree dhiifama na gaafachuu dhufe? Dhiifama na gaafachuu dhufaara? Maal jechuudha simiti boo kan ciitii irratti godhe? Ana malee jiraachuu hin danda'u ka? Maal jechuudha? Akkamitti akkamaan ofiisaa dhiifama gaafata? Gaaffii koo naa deebisika. Hin taa'e. Dhugaa? Maal taate maa keessa deemaa jirta gadi taa'i? Siiguu? Hin teessee? Maal gochuun qaban ture taa'uun dhufe? Dhiifama na gaafachuudha ka? Maaliif dhiifama si gaafadha kanatti balleessisidha? Yooti akkas tol barsiisne immoo yoon balleessis yootu balleessites kan na gaafachuu qabu sudha. Inni gaabarri isaa darbeera. Amma tuun ija keetti si naqiin kee iddoo dhuftetti deebi. Qeeqa garuu moo maaltu si duukaa na eeyyisiise? Siif hin deemuun? Nagaan turi. Atis waan hin katabamne dubbiste. Namni tokko miidhame akkamitti ofiisaatiin dhiifama gaafata. Sanuu kalee sareen gadda si obseera yoo ta'e har'ammoo garaa kutachuu waan danda'uuf yeroo si kenname ittiin fayyadamne. Ka'iin deemna amma. Akkuma galtee liqimsi akka hin daganne. Dagatteenyaa yeroo malee abbaa daa'imaa na goota. Ayisii ofiif jedhee yaadadha yaaddeen. Yeroo nan si waliin dabarse immoo yoomiyyuu caalaa natti tole. Natti illee baay'ee toleera. Naaf jiraadhu. Atiyyuu naaf jiraadhu. Anaan kabajaan hin jiratti qoricha fudhatte namarraa. Atis daftee galuu qabda mitiire. Ciao bakka. Tole baay. Embadiin. Baay. Turamma dhuftani. Lati miti moo kun? Lati koo maal hojjette qobaakii karaa kanarraa? Eessaa dhufta? Maal dura isaan dhufa sa'aatii kana kilaasii dhaqa? Meerirra jendaan kee? Sifootu na jalaa irraanfatee fudhatee galee. Dhuga? Seeraan qabadhu gattaati. Maal?
Enggak, singgawi somni kun. Soba maali? Anggaffii tokkoon qaba. Kabaja koon hin jira naan jette miti ati. Ka maaltu irra? Naan kabaja koon hin jira naan jetta nama harkaa moo qoricha ulfattisuuf qatta. Jedhii dhoksuuf hin rakkatin argeeraanu. Kan hin jedhu osoon hin bariin hafee gaa'ela si faana dhaabbadheera ta'e gaafa cidha keenyaa galgala deebii maali naaf kennuuf turte. Argitee deebii hin qabdu nagaatti. Akka wajjin bullee gaafa dhageeffamaara. Kan ammaa maal gaafatta? Maaliin hin dhaaraan hin boba'a malee. Eegaa. Waan baay'eetu tafe beektami. Beekamaa dhaga. Osoo raachi waccuu leenci bishaan dhugee galaa jira. Eessaa ol argita reesin ganama. Si ilaallatamoo? Isaam ati qaama mootummaati moo? Akkan qofaa ko bulatu beektu isa bulteeti. Ana bukkee buleeka. Ati jaalallee qoodhaam. Ati moriyyaa qoodhaam. Jaalallee yeroo gaarii dabarsine miti halkan keenya. Baay'ee halkan mi'aa halkan eebbisamaa dabarsine. Dhiifama wajjin takka deemta. Tinaasaati. Hayyee haasa'ame. Maal gochaa jirta maaki? Hiriyyaa ko duukaa moo? Itti yaadeen godhe si aarsuuf dhiiga kee dhaabuuf. Adda baanee irra miti karaa nagaa akkoo adda ba'uu hin dandeenyaam. Maaliif gocha kana irratti raawwatta? Otuu waliin aarsiin adda ba'uu hin danda'amu jechuudha. Siniin karaa nagaatti si dhiisa. Otoon sin gubiin, otoon sin maraachiin sin dhiisu. Akka itti gubachaa jirtu fuula kee irratti argaan jira. Uffiikaa. Maal si kolfisa ree? Obsi kottu. Maayin. Harka keenya sabitaan gantoota yoo ammanne harka keenya samirgaan immoo hiriyoota keenya ammanna. Sii galee. Maalichu dhoofsinaan galle? Isa aarsina jennee waliin galleenu? Gaafati jalqaba dhuftee akkatti latii aarsinu na mari'atte ani immoo hiriyaa kofaan akkatti maakii aarsinu mari'adhee dhufe. Na dhageessa miti. Nuti dhiironni jaalalleen keenya nu aarsuudhaaf dhiira kan biraa faana yoo bulte wanti nutti irratti hin jiru. Yoo baay'ate torbee tokko lama aarra. Isin garuu nu aarsuudhaaf dhiira kan biraa faana yoo bultanii wanta bara baraa hin arganne dhaabdu. Akkas. Ciao aarsitu. Baay baay. Halkan gaarii. Oduu biraa dhiisam deemtee ofirraan baasistamoo hin baasistu? Maalidha? Sittiin hima jedhee sodaachaan ture. Yeroo itti yaadu garuu sitti mun dirqama natti ta'e. Garaatti naafeera. Qoosaa akkasii dhaabe maal taateeti? Qoosaan akkasii si jira silaa. Qoosaa miti taananaa san akka kanaa maal dhare? Sa dhugaa kun jechaa jira kaa. Amma maal wayya? Maal wayyaa maal qaba kun qarshii siin kennaa deemi baasisi. Akkam akkam? Afaan Oromootiin kan hin dubbadhe. Baasisi. Kan na keessa jiru bar horii mitiin nama lubbuu qabudha. Sanuu dhiiga kee. Sawwallaale kanatti maar ta'oo kottu amma qarshii baasisi kennaa deemi baasisi. Na gadhiisi. Kun teessumaa ta'uu hin danda'u. Fala biraa qabdaare ana yoo ta'e yeroo ammaatti si fuudhuu hin danda'u. Ani immoo gochatti godhechaa jirtu gochuu hin danda'u. Eenyu akkasii guddisuuf hin baasisu waan jechaartati? Falli biraan jiru kan kanarraan addaa. Hin jiru yaada kootti waliin galtu tanaan si dhiisa deemuuf hin dirqama. Tasgabbaa'ii meela. Oduu biraa dhiisam amma deemtee hin baasistamoo hin baasistu? Kun teessumaa ta'uu hin danda'u. Ahaa akkasii lammaffaa gatii beeka jettee lafa faanni koo ejjetarra akka hin geenye na dhageesse? Lati. Na gadhiisachi. Obboleetti waan isin haasaa turtan hunda isaa dhaga'an ture waan hin si deeggaruu danda'u jira. Ambar waanuma inni jedhu baruufdha malee garaatti na dafne. Akkas taanaan deemit akka soba ta'etti beekaa maaliif wal dhabdure? Har'atuma dhuguma ta'eeti akkuma kana dhiisee deema ture miti. Borommoo rakkina kan biraa keessatti akka inni dhiisee hin deemne maalittiin beekaaf hin isatti deebi'a. Yaada kiif garuu galatoom. Garuu sirrii jette yeroo tokko tokko namoota rakkina keenyan faana rakkatan adda baafachuun gaariidha. Argite yeroo hundumaas teessi. Bakki kun bakka nuun itti jalqaba wal agarreedha. Na eegde ta'e yaadannoo koo yaadde ta'e tasuma naan galle. Akkumatti yaadannoo bakka kanaaf qabdu isheenis yaadannoo bakka kanaaf qabdi. Kanaaf lamman keessan yaadni keessa wal bira jira. Yeroodhaan maaliif dhiifaman gaafat ture? Dhiifama naaf gooti jetteeti amma isheen. Irraanfadheeraam, si dhiiseeraam, dhiifama si godheera. Naaf kottu latii koo ayi. Ani hin beeku malee garuu lamman keessa waan sirriitti wal jaallattan natti fakkaata. Nan jaalladhaan garuu moo ishee arguun barbaadu. Yoon isheen argute immoo nan yaadaan. Yeroon ishee yaadu immoo ishee arguun qaba. Ishee arguun immoo nan sodaadha. Arras hin dhuftuu latii koo. Ergan si eegutti kee waggaa tokko ta'e. Waggaa tokko ta'e ergan as dhufee as dhaabbadhee ishee ilaalee deebi'utti ka'e. Bukkee dhaqee asoo immoo nan sodaadheen.
Na amani kun immoo waggaa tokko guutuu yaadannoo makeef deddeebi'aa jirti. Shakkii tokko malee dhiifama siif gooti. Deemii dhiifama gaafadhu. Natti hin fakkaatu. Kottuun deemna. Ati deemi mee nan deebi'a. Tole. Harka kana beekam. Foolii kana beekam. Hammannaa kana beekam. Maakii ko. Maaliif na baqattee? Waan sana hundumaa sirratti godhee akkamittiin sitti ba'a? Si dhiisee Raamaanoo. Dhugaa? Dhugaa? Yeroo hundaa bara baraan bakki kun baay'ee manatti tola. Anattillee. Maal dhaquuftu jan qabdu? Maal ilaalataan deemtu? Dhiisi. Deemi ati beektee miti nama mudata. Namnamma baay'eensa gogaa masaa deemaara. Dhiisi yoona waan baay'ee yaaddita. Malee asitti dhagaa yeroo xumuraaf nu naasonni adda baane. Wal dhiistanii maaftani kaa? Waanuma xiqqoo irratti wal dhabne isheen garuu deemte maafte. Latiin argi. Iddoo adda baaniitti mucaa tokko wajjin dhaabata. Si argeeraare? Innoonan barreemaa erga adda baanii turdeera mitiire. Maaksis immoo uffadheen ture. Kee gadi nu barsiisi kee. Maalis barsiisaan ni jireensa jalqabeera amnaan na irraanfate. Meerri amma jaalalleen kenni isin barsiisatti. Waan xiqqoo irratti wal dhabuunis ni jira edha. Nan dagadheem nu eegaa jirtiin kottu meeriyyaa kun si barsiisanaan jetteetti ati sachumaan bartee galta. Hayyee. Kun nu dhufaara. Kun nochi ta'aa jiru. Siifoo ati garuu nama salphaa akkamiidha? Jaalli kuduraanii jaalli kee godhattee kaati. Kottu jaalli koo bari jettee naanta. Isa yoo wal barsiisaan jetta latiin argee dhufee gaafan siin jedhu akka nama san beekne. Akkamitti lati jaalli kee godhatta? Akkamitti jaalladhu hin beektu? Maaliin rakkoo jiramu? Lakki. Isadhamu jaalliin kee? Eenoo maal taateeti? Maaki. Latiin isadha? Eessa turte akkasuma jaalatataa namaaf deemte? Latii asiiti moo jaalalleen kee? Eekaa. Bagayyuun fidee dhufee. Jaalallee kee baruu dhufeen jaalallee koo argadhe kaa. Ayyaantu waliin gaafa deeman akkas dhaga. Siifoo waliin jechuu keedhaa? Ofittoo koo wal fudhatanii badanka. Natti mikaa. Na dhiphisaa jirta latii sitti mu. Maakiin dheengadda dhiira faana peensiyoonaa otoo baatuun argee jakootiin siin jedhu. Peensiyoonaa? Mana ciisichaa moo? Eeyyee maakiin obboleessaa dhiiraa qabdi akkasuma immoo fira qabdi jechuuf akka isheen hin qabne. Lakki maal taate isheen annaani kabaja koo hin jiran jette. Maaliif nan amantu? Na eegime. Ati nan amantu nan deebi'a. Eeloo akka inni itti boba'een argineeti fuulli isaa dur diimaadha miti amma immoo akkatti jijjiiramee cilee fakkaate. Dhiisi maaliif bilbiltan nan kooyyuu gahaa ganaan dabalaaf jedhi waan inni irra geemu sittin hima. Maal taatee bakka jijjiirratte gommitee na eegde siin waa'ee maakii sitti kaasnaan bakka nyaatan dhiista miti ati. Dhiisa takkan itti haala nagarre matti kan isheen naan jedhaa turte. Tuman ajjeeseef akka itti natti tolu. Inga agaa waan hundi isaa immoo piraankii tureem. Tasgabbaa'i piraankii taateetta. Piraankii yeroottu. Sinnaa si fadhe kaa. Latikoo. Dhaabbadhu wanta nama kana dhagee dhugaadha. Maal? Silumayyuu anatu si amanuu balleesse. Balleessaa makuulee natti miika. Balleessaa keessatti goote natti sitti haasaa. Badi jakoo duraati amma. Badin siin jedhe. Ija koo duraa badii obsi. Deemi ija koo duraa. Lati. Budaa ta'een oole kaa ijoollee akkas wal jaallattu walitti naqe. Anis guyyaa tokko siin godha. Dhimma kee.